kabajamtoota daawwattoota FIB qophiin daawwataa nagaa fayyaa FIB irratti qofaa torbaniin isin biraan ga'uudha. Dr. Kabajaa Artiist Alii Birraa keessattuu aartii Oromoo keessatti gatii guddaa wareegama guddaa kanfalee aartii Oromoo kan asiin geessisee wallee Oromoo akkan afaan Oromoo keessatti akkasuma immoo wallee akka Itoophiyaatti hojii wallee keessatti qooda guddaa kanneen taphatan aartistoota gurguddoo qabnu keessaati aartistoota qaalii jechuudha. Egaa akkuma Aliin nuuf kaasee kitaabni seenaa Alii Birraa afaan sadiin qophaa'aa jiru mana maxxansaa ga'eera. Yeroo dhiyoo booda immoo harka hunda keenyaa ga'uudhaaf eeggadhaa bakkuma jirtanitti nuun jechaa jira. Aliin mitiire? Sirri dhugaa jirti. Ayyee egaa Aliin hanga ammaa ifaajee muuziqaa Oromoo sadarkaa isaa ol buusuuf taasisu keessatti hundumti keenya yoo akka beennu nagaheeraa amma nan boqodhaa dadhabeera jedhee yerootti taa'ee miti ammas taanaan yeroo dhiyoo kan gadhiifamee ishururuu sirba Alii Birraa dur ittiin jaalatamummaa guddaa argate keessaa isa tokko kan ta'e remix ta'ee yookaan immoo viidiyoo wajjin hojjetamee sadarkaa isaa eeggatee akka dhalootaaf darbu danda'utti hojjetameetiin jira. San sin affeerree deebina. Tole, olti deebineetiin jirra yeroo gaarii akka nu waliin dabarsaa jirtan abdii guddaa qabnaa. Dr. Kabajaa Artiist Alii Birraa waliin eegaa yeroo kan dabarsaa jiru nagaa fayyaan keenya ittuma fufaa. Mee Alii hojii muuziqaa keessa waggaa dheeraa dabarsitee waggaa 50ffaa kan keessa immoo kabajnee dabarreerra. Gara waggaa 75ffaatti imalli taasifamaa jiru maal fakkaata? Hojii muuziqaa guutummaan guutuutti dhaabeera yeroo jettudha amma waggaa 75ffaatti muuziqaa eegaltes ittuma dhiyaataa jira yerootti kabajnu jecha. Maal fakkaata hojiin amma keessa jirtu? Gaariidha. Haga ammaa kan tursiisee Waaqayyo Rabbi galanni haa ga'u. Haga ammaa 75 kan naafarrisaa jirtu kanaas inuma dhaqqabaa galata isaatii Rabbii wajjin. Amma waa'ee muuziqaa irratti yeroo dheeraa dhagaa hojjannee haga danda'amutti rakkoos dabarree galata isaatii Rabbiin ijoollee artistoota ciccimoo dhugaan siin jedha. Uumaa na dinqaa'u akkanatti artistoota kanaa hin qabnaa jedheetiin hangaan wanna jedhu. Akka killee keessaa gadi yaasanitti hundi uummata ciccimaa qeerroo fi qarreedhaan waa'ee qabsoodhaatis waa'ee jaalalaatis waa'ee hawaasaatis hundumaanuu yookaan argu yeruma tokkotti akkuma jette argitee killeeleen hundinuu cabtee qophaa'anii bahanii baay'ee waan gammachiisaa kana. Kanaaf jecha ani amma fookasiin kiyya akka mari'annoo tahee artistoota qaqqabnu kana waliin waanin mari'adhee waanin gorsuu danda'u waan gorsa isaanirraa argadhu anis kannuu kanaan waldeeggarree jara kana cimsannee qabaachuudhaatu anaaf akka hojii guddaatti kan hin ilaalu. Artistoota kanneen amma dhalootaa kanatti waan seenaa dabarsuu imaanaas itti kennuunis waan jiru. Akkasii ani amma gaa jaarsaa akka abbaatti na ilaalan anis akka ilmaan kiyyaatti ilaala. Akkaan siin jedhee nuti baay'ee dararamnee rakkannee turre akka ilmaan Oromootti zamana duraanii sana. Ammas akkasumatti rakkoon deemaa dhufee ammas hedduudha dhiibbaa fi cunqursa ijoollee afaan Oromootiin aartii keessa jirtu irra dhaqqabsiisaa as dhufne amma xinnoo gaafa agartee sirna demokrasiitu jaaramaa kana yoggaa jedhanii carraa akkasii sanaan argine artistoota keenya haaraa kana iddee ummanni kun dandeettii akkanaa otoo qabanu waan isaan hojjetan kana ummata bira dhaqqabuu dhabuun isaa maan na yaadachiise rakkoo bara durii sana na yaadachiise. Isaanirraas ture amma gaa sirna demokrasii keessa yoggaa ba'an namni sin arga nuu sin argina akka nam tokkotti yoggaan argu Rabbi galatoonfachuun nurra jira. Baay'ee ijoollee ciccimtuu muuziqaa
hojjetan kan dhokate kan argitee warri diddaa saba ummata Oromoo deemu aartiidhaanis haa ta'u aartiidhaan irraa kan haasa'u aartiidhaan diddaa guddina aartii Oromootiif kana sirna santu caphee amma hukinooti argaa jirra gaa artistoota keenya qeerroo fi qarreen kan waa'ee qabsoo ciccimaa babbareedaa dhugatti yeroon gaafatu mul'isuu isaanii kana yoggaan argu akkumaan jedhe homaa waan biraa hin jedhu isa malee galatoomni rabbii. Waan yeroon fidee kana maal jetta Ali? Fakkeenyaaf chaanaliin ittiin muuziqaa hojjettanii uummata bira ga'uu dandeessan yeroo kan keessanii raadiyoo qofadha. Inni kun immoo harka mootummaa ture. Amma sanuu yeroo dhiyoo hamma qabsoon Oromoo boqonnaa har'aarra gahe kanatti yeroo akka malee qabaa keessa ture muuziqaa dabarsuun waan teeknooloojiin fide kana sooshaal miidiyaa akka YouTube wantoonni kun qabsoo Oromoof carraa guddaa bananiiti kan turanii muuziqaan miidiyaa irratti yoo qabame sachirraan uummata bira hin ga'a karaa sanaa qabsaa'amaas ture. Me teeknooloojiin akka kanaatti dhufe kun miidiyaan Oromoo baay'atee banamaa dhufe kun hagam gumaache muuziqaa uummata Oromoodhaaf? Gaaffii bareedaadha. Inumaatu waan gara kootiin kan hin jedhu teeknooloojiin kun jiraachuu isaa yeroo kanatti waan baay'ee nu fayyade akka Oromootitti waan baay'ee. Politikaan hawaasaa aartiidhaan karaa hundumaanuu carraa ittiin eessa jirra jennee of arguu dandeenyu of dhaga'uu dandeenyu nuuf uume dhugatti teeknooloojiin hedduudha gumaachee nuuf qawwees wanta alaabaa nagaatiis ka qawweetiis kan nuuf ta'e isa jedheetan hima kan qawwee kana garatitti dhiifnee karaa nagaatiin waan hundumaa tarkaanfachiisuu akka dandeenyu kan nu godha teeknooloojiidha. Gumaachi isaa nu waliin tokko taheeti qabsoo teenya nu saffiseedha. Amma aartii kanaa hoggaana gaafattu televizhiinaa fi kunitti dhiyaachuun dirqama itti tahee mootummaa fi sirni as keessa jiru. Erga feesbuukii fi maarreen kun jiraate saaxilamanii maal haa godhan dirqiidhaan ofiis gallakkisanii kun egaa gumaacha teeknooloojiitti jedheetiin baay'ee wannoo godha. Waan raadiyoo maal yaadatta? Fakkeenyaaf gamasiin karaa baha Oromiyaa inumaayyuu raadiyoo gama Somaaliyaadhaan hundaa'ee turedha kan sagalee Oromoos dhageessisu muuziqaa Oromoos opportunitiiwwan sana kan baniiru jedhama. Maal nu yaadachiista waan yeroo sana? Inni kun dhugatti karaa argitee sirni yeroo sana kan ture baarberik kan jechuu dandeessu yeroo Harree Sillaaseetii fi kanneen hundumaa Muqaadishoo keessaa Muqaadishoon odoon banamne Afran Qalloo ture. Afran Qalloon mi'a muuziqaa ciccimaa otoo hin taane akoordiyoon fi wannoo darbuudhaa jedhanii dibbee xinnoo tokko fi wannoo taamburiinii kanaanii jalqabnee turre afaan Oromoo kan reediyoos cabsaa kan maarree jedhan kana wannoo argitee karaa dhara ta'uu isaa mul'isuudhaaf jarri kun gurmaawee Afran Qalloo sirbitoota gaggaarii qabaachaa turan garuu sirni baay'ee ni cunqursaa waan tureef jecha Moqaadishoorraa afaan Oromoo jalqabamee daqiiqaa 5 baay'ee dheeraa jechuudha yeroos. Baay'ee daqiiqaa 5 eegalee lakkuma jedhanii booddees daqiiqaa 30 godhanii 30 booda sa'aatii tokko garuu yeroo sanitti Afran Qalloon ijaaramte san waggaa 2 moo kana erga deemte booda sirni
hin hayyamamu nu jidduu seenanii nu facaasanii gariis nu hidhanii maal jedhanii wannoo jenne kana faagaa wanni hamaan kan ture muuziqaaleen Oromoo ammayyaa instrument meeshaa muuziqaatiin ammayyaan kan sirbamu yeroo duraatiif afran qalloodhaatu wannoo godhe amma gaasan keessaa baane anaa fi Dr. Ali Shabboo fi sirbitoonni biraatis turan booddee irratti gaagaafa nu hidhanii fi maaree jedhan gariin isaanii biyyarraa bahanii gariis hin du'anii maal jedhee achirraa jalqabee hoo dhufnu kuni kan ta'u akka lakkoofsa faranjiitti jahatammoota keessa jalqaba 62 63 64 afran qalloon nu hidhanii maal nu godhanii gargar nu facaasanii 66 ani gama Finfinnee dhufe yeroo duraatiif Finfinnee qubadhe sirboota afran qallootis kan kiyyaasin sirbinaa maal jenna absolutely danqaraa nutti ta'anii haguma reediyoo Harargee sanii banan amma yeroo sanis meeqa keessaa ati 65 moo 66 reediyoo afaan Oromoo mootummaan Harree Sillaasee hayyama godhanii maaliif kan Moqaadishoo san wannoo gochuudhaaf sana kaawuntar gochuudhaaf anaaf Ali Shabboon waamanii reediyoon yaalliidhaaf haga ji'a hagamii tokko deemee sana booda akkam nu godhan sirboota afaan Oromoo nu barbaachisa jedhanii anaaf Ali Shabboo anaaf Dr. Ali Shabboo nu fuudhanii nu geessanii sirboota sirbine reediyoo irraa sirbama teenyeeti argina reediyoon kun garamiin cabuu jiraata laata hin caba jedhamee ture kana bara akkuma guddaatti wannoo ololaa turanii bara jarri yeroo sanii deegaa ati aniif guddaadha wannoon isaa himullee yoon barbaade xiqqoo yaadachuu na barbaachisa waan hedduudha ani kan hin beeku 66tti Finfinneen dhufe akka lakkoofsa faranjiitti 66 san ka Itoophiyaatti 58 58 ture eve of galgala agartee galgala jalbultii ayyaana haaraa which is waggaa haaraa kan Enquxaaxashii sanii Kubra Zabanyaa nageessanii achi Kubra Zabanyaa keessa qaxaramee hoggaan argu achi sanuma deemnee konsertii tokko hojjenne sirboota 30 listiidhaan dhufa. Sirboota 30 san keessaa sirba Oromoo tokko kan sirbisiisan. Sirba Oromoo ana fuudhaniiti gaafas hin argina jedhaniiti listii gara duubaan akkaan 28 moo 29 maaree booddee otumat sirbamu sa'aatiin wannoo dhaqaba agartee Kubra Zabanyaa Xoor Saraawit poolisiin namuutuu sa'aatii haga murtaawee tokko qabna san otoo sirbi listii gubbaa sirbi kee otoo hin dhaqqabne dhume sa'aatiin kan Kubra Zabanyaa dhume galgala wannoo isaanii kana Enquxaaxashii firraagaa disappoint heetiin gale booda gaafa wannaatirra na sirbisiisan sirbaa gaafa maali waggaa haaraa booda ayyaanni tokko kana kan dhihoo kana masqala waggaa haaraa booda masqala kan eessa san irratti sinima raasitti yeroo jalqabaaf jechaadha masqala irratti kan hin sirbe as gara giddu galeessa yookaan Finfinnee dhuftee yes ummanni gaa baay'ee gammadee ana achirratti baay'ee kasi dinqu namicha Hamsaalaqaa Gazzaahin Dastaa kan jedhaniitu jira isaatu Dr. Xilaahun Gaassasaa fi sirboota kaan hundaafuu walaloo kan barreessaa ture ifi ammaas beeksisaadha ture waltajjii beeksisaa
waltajjii irra na gaafate inni nu Oromoodha. Garuu afaan Amaaraa baay'ee beeka. Ali naan jedhe yeroo sana Ali Birraa naan jedhan Ali Mahammadiin ture. Amaarinyaa taa'uqaalee naan jedhe xiqqoon jedhu wannoon uummanni maal waan akka raajii miti afaan Oromoo akka waan wannoodha yeroo sanatti. Innaa ammas dargaggeessa gatiin tureef 18 akkasuma laalanii ammanii sirbee uummanni u'uu jedhee biis naan sirbee ammas sadaffaa yeroo saniin ani inumaatu artistii professionaaliidha ifin jedhee kaniin ofitti amane uummanni akkasitti respondee wannoo isaanii yoggaa laalee gammaduudhaa fi waan dhageen jaalachuu isaanii afaan Oromootiin. In sirbisiisan afaan Oromoo daddabree kan aadaa daddabree guyyaa tokko Walaayittaa, Doorzee, Oromoo kana tokko in sirbisiisan. Sana booda gaanii professionaala ta'ee jedhee na fudhatanii beeta mangistii hundaan deemee sirbuu ture. Reediyoo cabees hin argine, aniis hin cabne, kaameeraan hin jiru. Akkasitti yeroon gara giddu galeessaa kanatti dhufuu keen wal qabateeti Awaash naman ceesisuu muuziqaa sanallee kan gara uummataatti fiddee jedhama. Sirbii kun sirbaan ani baasee miti sirba uummataati. Ayyoolee keenyaa fi abbootiin keenya akkaataatti sirbaniif akka argitee nuti erga muuziqaa meeshaa muuziqaa taphachuu akka gitaaraa kana erga baranne booda sanuma wanna goone jira miti polish goone gitaara sirna qabsiistanii muuziqaa keessa galchitan jechuudha. Duratti Awaash nama jookisa yaani hiriya nama bochisa kan wannu daaktuus kan daaktuus kan mooyeeru waan matiin weeddisan wayiiti jechuudha. Hamming akkas ture egaa nuti ani giiti Awaash Kubra Zabanyaa irraa yoggaan nan bahee Awaashiin deeme Awaash midar baaburiin hojjechaa ture achi gitaara cabaa tokkoon qaba ofii akkoordiyoona sanumaan taa'eetiin gaa muuziqicha san instrumentii hojii yoggaa taphattu dhama biraa kennaa jechuu kooti fi ammas riitmii keessa galchine akkasittiin Awaash sirbee jechuu kooti. Tolegaan kabajamtoota daawwattoota FIB nagaa fayyaa qophii FIB irratti qofa isin biraan ga'u kan ittiin wal iyyafattan akkasuma immoo namoota barbaadan kan itti isinii dhiyeessinu gara keessan dhufnees immoo gara namoota kaaniitti firoottan keessanitti kan isin dhiyeessinu qophii keenya addaa kana dhaggeeffataati kan isin jirtanii yeroo gaarii akkan waliin dabarsaa jirtan homaa shakkii hin qabnu. Ammas Dr. Kabajaa Artiist Ali Birraa waliin turtiin taasisaa jiru akkuma itti ufeetti jira. Mee Ali duraan kan naa kaafte keessaa baay'achuu fi akkasuma immoo dandeettii hedduu qabaatanii dhufuu artistoota Oromoo ammaati kan naa kaaftee ture. Mee hojiin ati duraan hojjechaa turte kana burqaa xixiqqoo taateeti gara galaana kanaatti dhuftee jechaadha. Sochiin ati taasiftee kanneen biroo muraasa akkasuma taasisaa turan sadarkaa keessanitti amma galaana ta'eera jechuun hin danda'ama. Qabsoo uummata kanaa tokkummaa uummata kanaa itichuu keessatti ammoo artiin Oromoo adda ta'ee yookaan forefront akka jennu jechuudha. Fuuldura bu'eeti kan inni akkuma duraan kaastee qawwees caalee kana dura kana hunda caaleeti kan inni tajaajilaatiin as gahee dhaloonni ammaa kun artistoonni amma isin harkaa fuudhanii akkamitti tokkummaa uummataa baay'indi godhanii deemuu danda'u uummata kanaa kan bahaa lixaa kan macca tuulamaa sikkoo mandoo guutummaa Boorana Baarentuu jedhamu kana hundumaayyuu walitti qabanii walitti hidhata tokkoon deemsisuu kan danda'an siyaasaan dudduubatti waan biraan dudduubatti tokkummaa uummataa Oromummaa akkamittiin itti fufsiisuu qabu jetta maal dhaamtaaf himi? Gaaffii gaariidha.
dura jalqaba ummanni tokko yookaan akka afaan faranjiitiin jedha neeshiniin tokko yookaan sabni akka guddaa akka saba akka Oromoo kana wanni barbaachisu aartii hedduu kabajanii qulqulloominaan ol qabuu nurra jira. Maaliif yoo jette ummanni yookaan neeshinii aart kabajee bakka guddaa hin kennineef akka nama spinal cordii isaa damaged ta'etti inuma jiraata garuu wannoodha laafaadha waa takka wannoon godhu. Ummanni keenya tokkoomee aartii ofii jaalatee ammas important wanni kun baay'ee barbaachisaa waan ta'e hubachuu san barsiisuudhaan nurra jira. Sana oggaa barsiifnetti yoo ummanni gaa bakka guddaa kennuu jalqabe aartiidhaaf yeroo sana fayyaa ta'uu danda'e. Tokkoomuus danda'e waan hundumaa. Aartistootaa fi jara aartii keessa jiru kan argitee wannoo ta'e warra kanatti amanu ummata barsiisuudhaaf kallattii kanaan kanarratti hojjechuun nurra jira akka aartistoota akka ummataatis. Kanaatu tokkummaa fiduu danda'a, cimsuu fiduu danda'a, cimaanu godhu yookaan akkumaan siin jedhe spinal cordii keenyaatu damaged. Kanaafuu warruma wanna jennu kana adaraa jedhee kaniin dhaamuu barbaadu artistoota keenya ummata keenyaas ummanni keenyaas addunyaa kanarratti biyyi yookaan neeshiniin aartii hin guddifne hin jiru erga biyya tanaa kaniin arge. Biyya tana keessa mootummaa sirnii biyya kanaa kuni garuma tokko duwwaa wanna godhaa ummata kaan hundaa wanna godhaa jira. Akka Oromootitti hoomworkii cimaadha qabna kanarratti hojjechuudha. Yoo of kabajnee jechuu kooti. Of kabajuun nurra jira. Of kabajuu jechaan aartiin caluma jaanii sirbaa jijjiiranii yookaan drawingii wanna goggodhan duwwaadhaa miti aartiin guddaadha wanna guddaa. Kanaafuu achirratti fookas godhuun nurra jiraadha. Akka aartistootaatis akka ummataatis kuni sirbaa waan hin ta'eefi moti waan hin propagate godhaa jiru amma aartiin kun aartii malee neeshinni tokko is a paralyze. Ummata kana hubannee aartistoota keenyaas deeggaraa gara fuulduraa akka deemuu danda'an kallattii adda addaatiin aartii keenya kabajuun nurra jira. Akkasitti waan yaanne bakkatti deemnu iddootti deemnu destinationii keenya dhaqqabuu kan dandeenyu karaa kanaan nuti amma karaarra jirra. Adaraa kan hin jiru artistoota keenya hundaa dhaggeeffatootaa fi daawwattoota keenyaa fi hundaa'u aartiin Oromoo particularly biyya kana keessatti aartiin Oromoo hacuucamee cunqurfamee ajjeesuudhaaf itti tattaafachaa kan turan ammallee rabbi galanne haa gayu aartistoota babbareedaa miidhagoota hojii bareedaa hojjetan rabbiin nuuf kenne kana argaa jirra. Hagi nu hafe ijoollee kanaas support wanna argitee gargaaraa gara fuulduraa deemsisuudhaaf dirqama keenya hoomworkii keenyaati hatti jabaannu adaraa kan hin jedhu. Dr. Kabajaa Artiist Alii Birraa maqaa dhaggeeffattoota hordoftoota Finfinnee Integrated Broadcasting maqaa hordoftoota qophii nagaa fayyaatiin guddaa si galatoomfanna. Xumura irratti sirba tokko akka afeertee sanaan xumurru ammas dabareessaa yookaan carraasaa deebisee sumaaf kennaa liyo. Okay. Hakanu
Yalmaan Oromiyaa garayyuun haa kaanu. Amantii fi kutaan gargar hin baanu. Galatooma. Kabajamtoota daawwattoota Finfinnee Integrated Broadcasting FIB qophiin keenya nagaa fayyaa qophiin bashannanaa ittiin wal iyyafattan ittiin namoota iyyafattan egaa namoota isin jalaa dhabaman yookaan walirraa fagaattan kan ittiin argitan leensii keenya FIB kan ittiin wal dubbistan nagaa fayyaa kan daawwataa turtanii hanga ammaatti Dr. Kabajaa Artiist Alii Birraa waliin turtiin taasifnee baay'ee akka itti gammaddan akka jaalattan abdii guddaa qabna. Turtiin taasifnee kan hanga ammaa fakkaataa waan hedduu akka irraa barattanis abdii qabna. Qophiin keenya nagaa fayyaa torban kan biraa qabatee isiniif dhiyaataa turtiin Dr. Kabajaa Artiist Alii Birraa waliin taasifnee kanuma fakkaata kan isin waliin ture an namoomsaa Admaasuudha. Galatoomaa nagaa.